لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Eeganaa kun ibsa yookaa tafsiira suuratul mursalaatiiti, gara xumuraati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warroota kijibsiiftota amaloota isaanii irraa haasaweetti, eegasii galanni isaanii maal akka ta'u irraa haasawe. Ibidda keessatti ta'anii ibidda aara ibiddaa ka ol bahee damee sadi qabu san keessatti ta'anii, san keessatti akka isaan guyyaa qiyaamaa rakkatanii ibiddaan gubatan haasawe. Duuba san maddii qabuudhaan warri Rabbitti amane hoo, ka dhugo oomse hoo, ka qajeele hoo maal akka argatan Rabbiin keenna hima'aa jira. Innal muttaqiina, warrooti Rabbiin sodaatan, fi dhilaalin, caayalee jalatti tahoodha, fi dhilaalin, gaaddisaalee keessatti tayoodha, wa cuyuunin, ildheelee, laynii burqee yaa'u ildhee jedhama. Hedduun ildheelee jedhama. Yookaan immoo wa cuyuunin, burqaalee keessatti tahoodha. Laga burqee kana keessatti ta'an maal jennaan Rabbiin guddaa isaan badhaase. Subhaanallah. Innal muttaqiin, warrooti Rabbiin sodaatan, yookaa innal muttaqiina, eeggattoonni jechuu ka hedduu isaaniitiif hedduu azaaba waan ittiin eeggatan kaayan, akka azaaban hin gubanne hedduu kana waan ittiin if eegan kaayan. Takkaa'u ammoo innal muttaqiina, eeggattoonni kan kijiba ofirraa eegan jechuu. Innal muttaqiina littakdhiib jechuu bar. Innal muttaqiina, eeggattoonni, littakdhiibi, kijibaa kan kijiba ofirraa eegan, warri sun almuttasafiina, kan himaman, bittasdiiqi, dhuga oomsuudhaan, fi aqwaalihim, jechoota isaanii keessatti, wa afcaalihim, gochoota isaanii keessatti, wa acmaalihim, hojiiwwan isaanii keessatti. Akkana warri sun jechuu bar, faallaa warra kijibsiiftotaati. Innal muttaqiina, warrooti Rabbiin sodaatan jechuu, yookaan ammoo innal muttaqiina, warri eeggatan, littakdhiibi, kijiba kijibsiisuu, warri kijibsiisuu eeggatan jechuun ofirraa eegan, isaan guyyaa qiyaamaa fi dhilaalin, gaaddisaalee keessatti tayoodha. Kun ammoo gaaddisaa hedduudha. Gaaddisaan tokkochi dhillin jedhama, baay'een ammoo dhilaal. Isaan gaaddisoolee keessatti tahoodha. Waa isan qofa, wacuyuunin, laggeewwan keessatti tayoodha, yookaan wacuyuunin, burqaalee keessatti tahoodha, laggeen burqanii yaa'an keessatti tayoodha. Burqaan tokkochi ayin, ayinun jedhama, ayin ija jedhama. Ija, ayin ija, ija bishaanii jechuudha. Ija bishaanii jechuun bakka layni irraa burqee yaa'uun ija jedhaniin. Arabillee ijuma jedhan yookaan ildhee. Hedduun cuyuun, tokkochi hoo ayin. Wa cuyuunin, burqaalee keessatti tahoodha. Laga burqee yaa'u, laggeen burqee yaa'u keessatti tayoodha. Ammallee akkuma san wafawaakiha asheetawwan keessa tahuudha kuduraalee. Akkana wafawaakiha asheetawwan keessa tahuudha. San keessa jiraatanii bar qananii keessa ammas Wafawaakiha asheetawwan keessatti jiraatoodha. Asheenni tokkochi faakihatun yookiin faakiha jedhama. Asheeta. Fawaakiha jechuun asheetawwan hedduu jechu. Wafawaakiha asheetawwan hedduu keessatti ta'eedha. Asheetawwan suni mimmaa yashtahuun waan isaan qalbi'iin fedhanirraa kan tahe min jechuun irraa jechuu mimmaa yashtahuun min jechuun irraa maa waani yashtahuuna isaan jaallatan yookaa fedhan jechuudha. Waan isaan qalbiin fedhan duuba isheen sunniin mimmaa yashtahuun waan isaan qalbiin fedhanirraa kan tahe asheetawwan sun. Kuluu Duuba haala isaaniin jedhamuun kuluu nyaadhaa, kuluu nyaadhaa isaaniin jedhama. Yuqaalu lahum yuqaalu lahum isaaniin je'ama. Maal je'amaan? Kuluu nyaadhaatii washrabuu dhuga. Kuluu nyaadhaatii washrabuu unaa yookaa dhuga. Hanii'an haala gammadoo taataniin isin yaa warra jannata argate. Yaa warroota Rabbiin sodaattan isaaniin je'ama kuluu nyaadhaatii washrabuu una hanii'an hanii'an jechuun nyaataa dhugaatii hanii'eyni namatti toloo tayan san nyaadhaa. Kuluu nyaadhaatii washrabuu dhugaa hanii'an akka amaarri amma das jedhaa tahiin das jechuu. Hanii'an jechuun aklan wa shurban aklan nyaata fi wa shurban dhugaatii hanii'eyni namatti toloo tayan. Hanii'an jechuun hanii'eyni isaan lachinuu nyaataa dhugaatiin suni nama gammachiisoo kan tayan isa san nyaadhaatii dhuga. Yookaan hoo hanii'an jechuun haala kownikum haala isin taataniin haala kownikum haala tahuu keessaniitiin mutahanni'iina itti gammadoo itti gammadoo haala taatanii nyaadhaa dhugaa haala kownikum haala tahuu keessaniitiin mutahanni'iina itti gammadoo das jedhoo jedhan sana das amaara jedha duuba. Yookaan hoo hanii'an jechuun haala nyaataa dhugaatiin lamaan sun hanii'eyni namatti toloo tayaniin jechu. Kanaafuu hoo kuluu nyaadhaatii washrabuu dhugaa hanii'an haala isin gammadoo taataniini yookaan nyaataa dhugaatiin suni kan nama gammachiisan haala taheen. Bimaa kuntum bimaa sababaa waan kuntum taatanii ta'maluuna kan hojjattan. Ee addunyaa keessatti ifaajanii ibaadaa godhanii as gayanii. Kanaafuu bimaa. Sababa waan kuntum turtaniitiif ta'maluuna kan hojjattan. Bimaa sababa waan sababaa bimaa sababaa waan kuntum taatanii ta'maluuna kan hojjattan addunyaa keessatti. Galanni keessan waan gaggaarii akkanaa kana nyaadhaa dhugaa isaanin je'ama. Jecha gaarii isaan gammachiisu isaanin je'ama. Wanni kun ifaajee teessan haqa godhattan tastahiqquun haqa godhattaniiti nyaadhaa dhuga isaanin je'ama. Fa'a'maalukum dalagaawwan teessan hiya sababul muusilu isiin sababaa isin geessu ta'e lakum isiniif ilaa jannaatin na'iim gama jannatoolee qananii jechuu bar. Bimaa sababaa waan kuntum taatanii ta'maluuna kan hojjettan. Innaa nuti kadhaalika akkasanitti Innaa nuti ifiin ji'a Rabbiin kadhaalika akka kanatti najzii galata galchina almuhsiniina warroota waan gaarii dalaganiif. Innaa nuti kadhaalika, kadhaalika jechuun akka kanatti, najzii galata galchina almuhsiniina warroota waan gaarii hojjetan. Waylun akkana jechuun akka kunoo isin gammachiifnee akkanatti gaaddisa adda addaa bishaan laggeen yaa'u ka adda addaa fawaakiha asheetaa adda addaa bishaan daymaa ka yaa'u, bishaan farshoo ka yaa'u. Anhaarun min maa'in ghayri aasin wa anhaarun min asalin musaffaa wa anhaarun min khamrin ladhatin lishaaribiin. Laga daadhii farshoo ka urgaan isaa wayta isaan dhugan akka shittoo addaatti urgaa'u, ka addeenni isaa aanan caalaa addaatu, laga daymaa ka yaa'u, aanan adii yaa'u, kanneen gaaddisaalee adda addaa ka mukkeen adda addaa qabu, ka asheetaalee adda addaa qabu isaanii kennine nyaadhaa dhugaa das jedhaa jenneen kana kadhaalika akka kanatti najzii galata galchina almuhsiniina waan gaarii hojjattootaaf. Waylun badi jira yawma idin guyyaa san lilmukadhibiina kijibsiiftotaaf. Kuluu watamatta'uu. Duuba kuluu isaaniin je'ama warra kaafiraa kana. Kijibsiiftota wanni isaan addunyaa keessatti isaaniin jedhamu isaaniif halaakaaf badiitu isaaniif qophaahe haala kownihim maquulan lahum haala isaaniin jedhamuun badiin isaanii qophooyte. Kuluu, nyaadhaa, yaa yakkamtoota, yaa kijibsiiftota, kuluu nyaadha'aatii addunyaa keessatti kuluu nyaadha, watamatta'uu qanani'aa, qaliilan waa xiqqoo, waa xiqqoodha. Qananiin addunya'aa silaa waan guddoo mitii miire? Mee haga xiqqaa kana eega diddan amma argitanii jiraadhaa mee. Kuluu nyaadhaatii watamatta'uu qanani'aa qaliilan waa xiqqoo. Innakum mujrimuun. Innakum isin mujrimuuna yakkamtoota. Innakum isin mujrimuun mujrimuuna yakkamtoota. Akkas haala isaaniin je'amuun badiin isaaniif qophooytee isaaniif mirkanoofte. Kuluu nyaadha watamatta'uu qanani'a qaliilan waa xiqqoo. Qaliilan jechuun aklan qaliilan nyaata xiqqa'aa fi watamattu'an qaliilan qananii xiqqaa zamanan qaliilaa bara yookaan zamana gabaabaa xiqqaa akkasuma nyaadha. Addunyaanuu waan turtuu miti keessaa baatanii. Kulu nyaadhaatii watamatta'uu qanani'aa qaliilan xiqqoo. Aklan qaliilan nyaata xiqqa'aa fi watamattu'an qaliilaa qanani'uu xiqqaa. Innakum isin mujrimuuna yakkamtoota. Waylun badi jira yawma idhin guyyaa san. Waylun baditu mirkanaahefi yawma idhin guyyaa san lilmukadhibiina kijibsiiftotaaf. وإذا قيل لهم اركعوا amalli isaanii warroota kafaran kana kijibsiiftota amalli isaanii. وإذا wayta قيل لهم وإذا hogga قيل jedhame لهم isaaniin اركعوا rukuuca godhaa لا يركعون rukuu'an godhan. Yoo rukuu'a godhaa isaaniin jedhamu rukuu'an godhan. وإذا wayta قيل je'ame لهم isaaniin اركعوا rukuu'a godha akkana jechuun salaata صلوا salaata yoo isaaniin je'ame لا يركعون hin salaatan. Amalli isaanii akkana du. وإذا hogga قيل je'ame لهم isaaniin addunyaa keessatti bar. وإذا hogga قيل je'ame لهم isaaniin اركعوا rabbiif gadi godhadha اخشعوا rabbiif gadi godhadha if gadi qaba اركعوا salaata yoo isaaniin je'ame لا يركعون hin salaatan لا يصلون hin salaatan. ويل baditu qophaahe baditu jira يومئذ guyyaa san للمكذبين kijibsiiftotaaf. Duuba فبأي حديث mee kamii haasawaatitti ayyiin tun gaafiidha استفهام أي tam jechuudha yookiin kam. فبأي حديث kamii haasawaatitti بعده eega qur'aanaati بعده eega isaati فبأي حديث kamii ayyiin gaafi jennee mere kam jechuu bar. فبأي حديث kamii haasawaatitti بعده eega isaati بعده jechuun isaan alatti يؤمنون dhugoomsan si qur'aanni kunini fi hadiisi waan dhugaa wanni akkas dhugaa hin jirtu si. فإنهم isaan إذا كذبوا yoo kijibsiisan هذا القرآن qur'aana kana الذي هو أعلى مراتب الصدق qur'aanni kuni isa sadarkaa keessaa irra ol aanaa dhuga'aa ta'e واليقين irra mirkanaawaa dhugaa kan ta'e yoo isa kanan dhugoomsin yoo isa kana kijibsiisan فبأي حديث kamii haasawaatitti بعده booda isaati yookaa isaan alatti يؤمنون amanan. Ee wanni akka qur'aanaa dhugaa jirti hin jirtu. Hadiisilleen kanuma jala oola. Wanni ergamaan rabbii haasawan jedhan ajajan kanuma jala oola. Duuba فبأي حديث mee kamii haasawaatitti بعده eega isaatii booda isaati يؤمنون amanan. Waa takka wanni isaan itti amanan hin jirtu jecha. Rabbi nu haa qajeelchu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.